Ashamaa isiniin jecha hordoftoota kabajamtoota Maaziin TV barnoota video editing Parti fooriidhaan walitti deebineerra. Barnoota keenya har'aa kana keessatti how to crop video, how to rotate video and how to mirror video ka jedhudha kan nuti waliin ilaallu. So video tokko crop gochuu barbaanne fakkeenyaaf videoon kun crop godhamuu barbaada waan ta'eef akkamitti akka crop goonudha kan nuti waliin ilaallu. Inni lammataa immoo how to rotate video ka jedhu akkamitti akka rotate video goonu fi how to mirror video kan jedhu kan nuti waliin ilaalludha. So video kana crop gochuudhaaf jala kana crop ka jedhu ni barbaanna. Oggoora xunne jennu akka crop goonuuf nu gaafata jechuudha. Ratio kan jedhu jala kana jira. Ratio isaa kana hin fayyadamnu jechuudha kanatti. Mallattoo adii kana irra xuquraan harkeenyaan crop gochuu ma barbaanneef mallattoo adii kana bootaa crop gochuu amma crop gochuu barbaanne irra geessine akkanatti ni kaawwanna jechuudha. Erga kanatti kaawwannee kaane booddee right itti goona. Erga right itti goonee keessa baanee jennee amma video kana crop goone irra jechuudha. So screenii kana iddoo gurraachee kana lamaan fuulii godhachuudhaaf immoo viidiyoocha harka keenya lamaaniin zoom goonaa jechuudha. Gizee kana goone jennu screenicha full goonee jira jechuudha. So dudubbee deebinee aspect ratio isaa kana size TikTok irra kaawwannaa jechuudha. Akkanatti crop goonaa jechuudha. So how to rotate video ka jedhu immoo al tokko video chirani tunna video kana rotate gochuu waan barbaanneefi jala kana transform ka jedhu ni barbaanna jechuudha. Transform ka jedhu barbaanneeti video kana rotate goonaa jechuudha. Transform ka jedhu kana ni tunna rotate mirror advanced jira jechuudha. Nuti kana keessa rotate kana fayyadamna jechuudha. So video kana degree 90 naannessuu waan barbaadeefi rotate video ka jedhu kana fayyadamu naannessuu nan danda'a jechuudha. So kanatti al tokko irra xunna oggoora xunne jennu degree 90 naannee jira jechuudha. Amma sirriin xunna degree 90 naannaa jechuudha kanatti videoon keessan. Akkanatti video naannessuu dandeessu jechuudha. So how to mirror video ka jedhu immoo akkamitti mirror gochuu immoo kan akkamitti akka mirror ka goonu immoo kan nu gaafataru immoo al tokko videocha kana ni gumnee iddoo kana baamnaa jechuudha. Maaliif mirrorii video biraa kanas keessatti fayyadamnaa jechuudha. Akka inni bareechee isinii galu library keessa ni galaa wayi immoo galeriin keessan keessaas video qabdan fudhachuu dandeessu. So nan video tokko irraa irratti hojjedhee isin agarsiisuudhaafanii. So kanatti video kana ergan galfadhee ka'ee booddee videocha irraa al tokko kilikii ni gootu sana booddee transform kan jedhutti transform kan jedhu ammas jala kana ni barbaaddu jechuudha. Transform kan jedhu kana barbaanne amma fakkeenyaaf video kana mirror gochuu barbaanne. Mirror jechuun video gara harka bitaarra jiru kana gara harka mirgaarra jiru kana gara harka bitaa akka ni godhuu barbaada jechuudha. So kana gochuudhaaf mirror kan jettu kana irra tuqa. Ogummaa kana tuqee jedhu gara harka mirgaarra gara harka bitaa godhee jira jechuudha. So kanatti video gara feetanirra gara harka bitaarra gara harka mirgaatti garagalchisanii video jechuu dandeessu jechuudha. Akkasiin isiniin jedha videoon itti fufaa. Subscribe, like, share gochuun hin dagatinaa isiniin jedha. Galatooma.